Hayyuu goota sabaa abbaa gaafa rakkoo, yaa falmataa haqaa cunqurfamaaf irkoo, goota cimaa jabaa jabaa akka feerroo, akkam jirta Jawaar jawwee koo abbaa qeerroo? Dhaamsa nagaa kan koo siin finnee simbirtuun, nagaan siitti dhaame mee akkam naaf jirtu? Anoo hedduun gadde Oromoo koon yaade, utuun hin dhaammatin tasan ba'ee bade. Utuun hin dhaammatin tasan ba'ee bade. Mee ati akkami oduu wayiin dhagee hidhaa jirta jennaan hedduu tokkon na'e, ijaan sin argine qeerroorraan dhaga'e. Maaloo natti mikaa dhuguma si hidhanii Oromoof gadda irratti gadda dabalanii dubbadhu jawwee koo natti hin callisinii. Jira yaa haccee koo jira yaa haccee koo jeettii koo kiilolee gaafasuma na hidhanii yooman oolee bulee. Bakka kee an ciccitee kuma kitila haa du'u jedheen siif of kennee anaa lafaa ka'u qilinxoon na dhahan osoon siif dhama'u qilinxoon na dhahan osoon siif dhama'u. Duruu na barbaadu shiranaa xaxanii dhugaa Oromoo dhoksuuf anaan na hidhanii saba koo ukkaamsuuf intarneetis muranii. Ana qofaa miti hedduutu hidhame qeerroonis si duukaa hedduu wareegame. Mee ati akkami iddoo jijjiirratte lakkii osoo jennuu nu gattee sokkite osoo nu sin argin dhokattee adeemte qeerroo si duukaa deeman akkamin simatte qeerroo na duukaa deeman sirrittan simadhe isaantu natti hime akkati hidhamte ani jaalladheen miti kanan badee sokke osoon an hin beekin na qabani kokkee osoon an hin beekin na qabani kokkee. Innin ani beekkadhe yoom anaaf oole ree edaa si qabachuuf an ajjeesanii ree duruu si qabachuuf yartuun hidhii nyaatti duruu si qabachuuf yartuun hidhii nyaatti dubbadheetan ture OMN irratti akkam tahaa jirtan erga si hidhanii qeerroon maal siin jedhan sitti callisanii gaafati hidhamtu sirratti ilaalanii Lakki yaa haccee koo qeerroon hin callisne itti muddaa jira takkaalleen sodaanne biyya keessaaf alaan qeerroon tokko ta'ee maqaa kee ol kaasee addunyaa marra oofee waliin ga'e. Abshir naaf hin yaadin an homaa hin ta'u sobaan na shiranis dharri haqan moo'u. Saba bal'aan qaba kanan itti abdadhe rabbiinis naaf jira kanan amanfadhe. Nuuf jirta jennee osoo si abdannu atoo deemtee kutte atoo silaa deemte osoo si jaalannu atoo nu madeessite madaa yoomuu qoorre goota hedduu keessaa goota hedduu keessaa kan akka kee hin garre dhaamsa yoo qabaatte haccee natti himadhu bakkuma jirtutti nagaadhaan jiraadhu bakkuma jirtutti nagaadhaan boqadhu. Waanan godhun dhabe garaan na gubate. Gadheetuu na nyaate fira koo fakkaatee. Lubbuu bili qabaatuuf maafan gola naanna'a. Saba koof falmee du'een Bakar Waaree ta'a. Saba koof falmee du'een Taaddasaa Birruu ta'a. Jedhee tan dubbadhe anoo hin sobne ka. Diinaaf sodaan qabu atuu na beekta ka. Kanaafan nyaadhame dabreera humaami lammii too saba koo walitti naaf waami Oromoo marattuu dhaamsa koo naaf dhaami Oromoo marattuu dhaamsa koo naaf dhaami. Ijoolleef maatiin kan koo haadha manaa koo faantu hedduun isin yaade mee akkam naaf jirtu natti hin aarinaa wabiin koof milkiin koo yaaddaniin boo'inaa adaraa yaalmaan koo. Sin jalaa na fudhatan osoon hin beekini nagaattillee jedhee osoon dhaammatini. Qabsaa'aan ni kufa qabsoon itti fufa diinan sodaatinaa ol ja'aa dubbadhaa qabsoo fiinxaan gahaa tokkummaan falmadhaa kanumaan dhaammadhaa nagaadhaan jiraadhaa jawwee koo nagaatti dhugaa sin jaalladha. Jawwee koo nagaatti dhugaa siin jaalladha Oromoo saba koo waliif naa birmadha Oromoo saba koo waliif naa birmadha nagaadhaan jiraadha Oromoo saba koo waliif naa birmadha bilisummaa argadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleeyyan walaloo tanaa ani hin barreessine. Walaluma Facebook irratti copy godhanii share share godhan takkaan hedduu natti toltee miira keessa naniinaan waan tokko tokko itti ida'ee edit godhee qaqqaceelchee sagalee waraabe. Walaloo biraa taniin barreessu jirus ni jira. Insha Allah ugaan ifiin fixee waa hunda xumuradha isiniif hin gadhiisa. Bakka jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u. Jabadhaa, falmadhaa. Wassalaamu alaikum, nagaa naa tura.